Mee rabbiin adagaa konkolaataa natti haa buusu kiyaar nan goone jedhi kakadhu. Maa ila Mubaarak akkanuma qeensaan na tuqeraati rabbiin nagaa imaaraatii nan galchin leesh awwaar inni. Mubaarakii. Mubaarakii. Maa maqaa koo xiqqaadha. Kuni bakka inni jiru isa bu'ee isa dhabeeti gootota biyya Obbo Rabbi sodaa maqaa kiyyaan kakatiin Rabbi eegi. Kana kolfuu malee anuma takkaan jedhu. Jechuuf ta'a. Mubaarak jette moo kiyaar jette sinsira? Edaan Bakka ati kaartoona baadhu fi ijoolleen kaapitaalli jaraa baay'ee jabaateera haadha qabeenya gurguddaa ta'anii. Ijoolleen dhiiraa baay'een ka suuraa shamarran keenyaa poosti gootuuf jaalatteeti miti aante. Wallaahi billaahi. Maa Bakka hin morkatti kaa ijoolleen eeguun nan goone yoo jette kinoo jedhee bin godha. Garuu amma akkam nagaa suuqii banatti natti fakkaatu. Suuqii banatte deemi irraa bitadhu wanno illee ni jira kondoom illee ni jira. Laa hawla wala illaa billah. Kondomii maal itti goona maa naaf isiin akkanumatti ol goona. Kot Maal jalti jedhe sana? jaltaan waa'ee isii keessa deebitee ati mana Amaaraa ni oolta yoomuu ijoollee Oromoo isa quba si qaban. Ana malee eenyuun dandeessaati? Gastii kana irratti. Bannaas. Mucattiin tun na jaalatti beektaa weellisaa wayiitti dhufee ol lolchiise malee mushaan Kotu. Sare. Osoo jaalala beektaa gahoonaa kaartoonii baatta kophaa kee. Qurquree miila waffe. Warahmatullahi wabarakatuh boona. Hina boonaa jettii ammallee nan daganne. Jaarsi kee si ajjeese jedhanii booyaan turre. Wallahi hin du'u haga hidhii ta'e tana keessa si dhungadhutti. Astaghfirullah, astaghfirullah. Yaa Rabbi dhugaan godhi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Wallahi dhuguma asli. Du'ee kunniin argamu inshaallah. Biyya maqallajaa Haga keessa. morma kee kan yaa sanitti man duune. Yaa Rabbi waan namittiin tun jettu katabin ati. Astaghfirullah, astaghfirullah. Yaa Rabbi inshaallah yoo dandeettii qabaattanaaf aslii wal biraan gahe. Eessa badde ati? Wallahi asli na dhukkubee. Eessa si dhukkube? Uff, bakka immaa nan dhukkubin hin jiru wallahi ijji uummata akka waan natti buutee ani yoo namni jaaladha jedhe jaalala ibsatuun budaadha bar namni tokko tokko budaadha. Si dhukkubaa laaree Amma fayya alhamdulillah guyyaa inshaallah torbee tana keessa surprise jedhaniitila ajaa'ibaa kana inshaallah qabadhee as ba'u jira achi booda immoo inshaallah ni kaa kiyyaaf keetti. Surprise na godhuu feetaa? Qooyi asli ati akka ani Maal naa goota? Tayyib yoo akka ani si jaaladhe ati nan jaalatin jaalalti namaan kabajamtu. Na hudduu harree seene abiifti. Giddiidha jaalalli. Yoo isin qabina na qabde haayi duba akkam ta'a? Aa lafaa kaatee boottee keessa wal jala janne jettee nama meeqan na raggaxe abbo. Xilaata kiyyaati. Wallahi oolte. Ijoolleen Arsii guutuu natti duultee namni Dhagaye. gandaan wal fixe. Jimmaaf Arsii wal lolte. Warra Kaganaa dhufut jiru haa caalu amma inumaa seensiste achi garagali as garagali biyyeen haa nyaattu kalee maal jedhaa oolte barsi jala jiraan. Eessa badde ati qoy? Wallahi billahi na dhukkuba asli amma boriiftaan viidiyoon as beelaan surprise maal jedhan sila ingiliifi kunillee beeku bara rakkoon kana ta'e baadiyyaa dalagaa. Kennaa ajaa'ibaa kana Surprise. qopheessee ruuti yaa wajjin uf wareega. Ee. Rabbi si haa laaffisu inshallah. Asliyyee boonaa. Kottu boonni sitti Asli. Qinxiraa. Wal bira dabarree achi booda taa'ee dhaqee mucattii keessummeessite dhaqiitii kiyaari siyaama jedhiin intala sanii jedheen. Ijoolleen wal wajji jirru immoo qabsiisanii waan isiin siin jettu waan sirrii himte jedhanii baay'isoo ilaalaa jiran as keessaa. Waan isiin siin jettu waan sirrii himte jennaan tolee hin dhufaa na eegi kiyyuu jettee mucattiin jettee itti himte. Kama dhugaa himii because birrii 500 qabsiifne diraama jechaadha. Wallaahi dhuguma indee bar kiyaar feemasiidha. Chiikiin hin didduu jette. Ahaa edaa chiikonni feemasii hin jaalatti waan jedhu argee tiiktookitti deebi'e. Qoy chiikonni maaliif feemasii maaliif kennuu jaalatan? Wantan jechuu barbaade mubee ati feemasii gatii taate jennaan chiikin si diddu hin jirtu. Obboleessoo wallaahi doktorri ni beeka waliin qaamna waliin deemna takka wanta akkasii hin jiru calisaa ta'e gadda wayii waan ta'e bilbila kennuu dideeyyi bilbila fuudheennaan maaliif akka na goote hin jedhe sanaafiyyi mubaarak minaamin jedha namni na beekutu hin jiru yeroo keessatti obboleessu akkana biyya biraatii dhufetti na dubbisu amma naan boo'an subhaanallah. Hiyyoo atammoo ofirraa intinaan jenniiti footoodhaan hin beeku jette ijoolleen qaamaan dhufte gaafa artistiin siin jedhaa turan ijoolleen neetworkii hojjechuu dide malee gaafa artistiin maaloo dhufu wal arginee turree fixaa ijoollee fixaa dubbii kana. Agarree asuun hin agarree. Laa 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 laa. Warri modiitara Wallaahi qabdan Abdii dhugee. Geetaachoo galcha. Abdii Geetaachoo jala kana lakkoofsa akka barreessaara. Gastiin naa bal'atuu Kottu dide. kottu abdi. Mudannoo kee Bannaati himi. shammaati. Homaasliin akka malee Biiftuu feemasii Abdii ta'ee Geetaachoo galcha. Gastii Anuma aarsuu bal'isi. jecha Dr. Aslii jaalatte malee finish. Neetworkii si hojjetaa jiru moo waas bee? Silkii kiyya to'anii naa bal'isuu dide. Innaa Silkii meeqa godhaa silkii bitachuu bitadhu malee silkiin kiyya dide dhaabbate. Laa gubaa fe'isi kan gootu dhoowwaadhaati gubaadha. Gubaa kanaan wal qabatee saamsingiin balaadha. Silkiin akka keetii sun ni faayinoo ama. Inni amma Allahu Akbar. Inni hawwa garuu yoo takiifatti manan malee intinaan jedhu. Isa duraanii wayya amma isa duraanii intinaan si wajjin jiru inni hawwunni. Inni booda kana garuu inni haaraan akka tokko ta'eera. Takiifa barbaada. Tiyya tun Kabarii tokko dulloomtelle waggaa 3. Amma nama 2000. Abdii si jalaa bu'u. Shamarranumti sila qoy. Shamarranumti Dubaay ka gizee calqabaan kaartoonii bichaa baadhu kaargoo bichaa dalagu san kiyyuu paaspoortii na haaromsi kiyyuu kara biyyaa galaanaa fixi jettu sun eessa badde amma? Hin fixxe kaartoonii baattee Abdii si bu'u Abdii Geetaachoo si bu'u. Abdii Geetaachoo harkisi biiftuu as jala ijoollee modiitara qabda. Abdii Geetaachoo harkisa. Abdii Geetaachoo dhiisaa dhiisaa mee. Isa Laa, wajjin galchaa. jibbirii. No Abdii Galchaa. Geetaachoo mudannoo Dubaayittiin qaba jedhani. Shuuf guys bakka wayii dhaqaa jira. Abdii Geetaachoo jechaadha gaafadhaati. Waan inni isin waakkatu hunda isaa takka takkaan na bira jira. Makiinaa asirratti Waa'ee cufuu walumaa isin gaafanna. Gaafa tokko jechaadha maal akka ittiin beektanii mucattii wayii nan beektuu mucattii tana janaajjanee fudhadhee abdii tayyiboo itti fiige beekta Abdii Geetaachoo. Taa'i Abdii si beekte jedheen. Lakkennaan kiyaaroo jette. Abdii Geetaachoo maal inni akkana natti siqatu maal anuu isa beeka inni haadha manaa. Hin galin Abdii. Kan warra sirre gannaqee ol sirrara. Gannaqee ol sirrara qofa. Shagee biyya koo kottuu barree maankoo. Dhiyaa burtukaana koo hin fagaatin narraa. Hortee kiyaar sodaate miliqe bakka abdii hojii waa gorora. Bareeddu Abdii Geetaachoo beektaati. Ee ani hin beeku. Suuraa wajjin kaatee gaafa dhufe san. Ee Mana tokko keessa ta'e nama lama ammaa seentarree isin. Lakki mana garagaraa jirra doktor. Maarasitti mana keessan deemtanii. Mana adda addaa qabna kaa hojii. Ati maal hojjetta? Hojiin kee maayin? Otoo namaa kana babbara. Kompiitara. Walaa kiyaarii kee walaa jinni jaankaa kee abbaan fedhe mataan haa dhaabatu. Wanni isaan godhan biraa yoo jiraatan suura kiyya galabaxanii mubee abbaa miskiinati mubeen akkana godhe mubeen akkana godhe jedhan malee wanni isaan fidan takka hin jiru waan ta'eef you are number one bakka ishii tole. Mangistii kiyya nuurillinyi 100 amat wallah. Wal taane. Akka mira Nagaa wallah. amma nagaa qabda antee nagallee seeraan waliin gaafanne wallahi uummanni garaa garaa naannoo girrise. Yaa amma barsanii fi Si wanni jira jara wallah waan yaada keetii malee. Gurbaan maa si duuba deddeemaree kun si jaalateera. Na in shakke ijoolleen akkanaa kun ijoolleen mataa cifiree tun hin duriyee si qaqqabaara si duuba deeme si hoysa. Eh? Namarraa eegaa deemu jedhan namarraa eegaa deeman. Mucattii tana. Oh, eegaa jirta? Korbeessi. Inni eegee viidiyoo waraabaa faana deeman. Okay, ati kaameraamaanidha. Ee faana deeman qabaan Tana ri'aayila miskiina xiqqishuu tana na duuba ari'aa deematan. Abduse gurguradha. Bareeda bareeda na barsiisu haa naanneffatu. Walitti erga. Ani ijoollee shamarran Dubaay bara ana eegaa faana deemu. Kaameraa qabadhee. Andamoota sii kafala jabaadhu eegitan guddoo tan kaarroo. Eegaa ani fotoo keessumaa sitti ergaa. Doctor follow naa deebisi kunoo ababaa ta darbitu tana. Maaliif follow dubartii takka follow No, deebisi? an obboleettiidha miti irra soddaadha bar. Ayyee soddaa sii deebiseera. Sorry ishii soddaa jennaan deebisee waan biraatti ittiin fudhate. Deebise. Ija tiyya akkamati ofiin bannaa taachumee nu dhiisa nu yeroo kennaa dabarsinu hundee. Masboona namni. Girrigirri anuyyuu gaazexaa nama gadduuche wanni maa achi si caqacaqan ofirraa oofi lamaanuu deemaa jiri. Lafaa gadi mee. Dee yeroo argadhee jaarsa kiyyaa walii haasa'uu illee hin danda'u jechuudha bar dubbiin nama dhibu. Asiraa immoo citee duuba siin deemni kanatti. Kasi kai. Gurbaan kaameraa duuba maa deddeema sila kanaafatti iccitiin haasofneefi. Sukkuriitiidha. Itti qabataa jira. Kottu namicha garaa dadhabee shaqqalaaf asirra onnoo jedhaa jira malee rabbi na haa nyaatu jedhe kootu dhufii. Inde gurbaan an kophaatti hambifnaan bar deemuu didee asis siqa argitanii. Muudiin naggaadee akkasii bar. Inni qallo ee naggaadee muunno inni. Gastii kiyya cufadha. Miidiyaa kanatti deemaa jiru argaa jirra nuti. Anuu argaa jira. Faayidaa miti. Namni ummata kee waan ummata kee fayyadu godhuu hedduu waan qabdurraa osoo birrii takka taate ummata kee bira dhaabbadhu. Ishii ይሄ በጣም እንትን ነው። Kanuma. Daqiiqaa tokko nagalchi. Yoo kan naggaadee waliin jirra warra habtaanii biizinasaa kana wajjin jira waan ta'eef miskiina makaddaa gurraatti hammattee rabtu tadamoosa baatin eeggatu wajjin tana kaakka'uun barbaanne sooree ishii garuu waan uumame hundaaf birriin sossobdee sirraa na bitti. Nagaa. Birrii ati no birriidhaan immaa bitamtu ati sirratti ta'uu eegamu malee Jamiilaa Yaxayeen si dhiise bar malee silaan asliitu warra lammaffaa fuute jedhamte eessarraa fuuchuu barbaadda natti himshaa buna fudhee dhufa. Gaafii isiin na gaafatte akka isin hudduu godhaa deemtu laala. Araadaa የሴት አራዳ dubartii araadaa jechuun isii akkanaa kana kun. Wallaahi amma dhoofaaraan jira. Gaafii isiin na gaafattee fi deemsa isiin mana keessa deemte laala. በቃ የመጨረሻ የኦሮሞ አራዳ ናት ወላሂ። Asii osoo jaartii lammataa fuudhi jedhamte eessarraa fuuta? Kana laali jechuun warra biraan filatini. Maafi immoo kantum wallaahi. Isin amma irra hedduu warra asiin alaalu kun irra hedduun keessa warra ifaa dhaamseetiin ijaarsa keessan friend keessanitti kennu badawwa. Sana xala. Gaafii kee irra naa deebi fajari. Itu amma jechuun giddiidhuma kan kee baqa warra lammaffaa asliin fuuta baqa warra lammaffaa fuuchuu qabda jedhamte eessarraa dabalachuu barbaadda? Jimma No, eessarraa osoo hin taane eenyuun fuuta yoo naan jedhan ati caalu hin jiraadha fajari. Fajarii fuudha. An Jamiilaa miidhuu hin barbaadu kara. Jamuttiin an jaalladhan beektamtii. Ammoo bishaan naqee dabaladhee dhufa kara kanaan an deemu ishee. No, asirraa hin deebi kootu. Argisiifte bakka amma qaalessaa jirti bar. Dura. Rabbi laaffise bar. Ni'ima rabbitu biyya mana jira bar. Yoo tuudhutu taatu bareeda tuutu bareeda. Hooma filannu keessaa wallaalle bar. Single iin babbareedni kun baay'ata. Filter ichi fuula kan koo akka intinii jedheera akka tokko hin diimadhe boo. Barbaadu. Garuu ati ciqiciqii waan qabdu fakkaata. Jaarsa si fuudhe rabbumatu abaara. Hin lolta yeroo baay'ee maaliif garuu akka keessi kee bareedu amalli kee maan bareedne akka fuulli keetiif keessi kee bareedu. Hin beeku. Hin beeku wallaahi laazim. Ani yoo gisee tokko tokko ofitti baay'een dallana hin beeku ani. Fajrii sii kana. Maali garuu? Badaa. Hin beeku ani. Wallaahi isuma dhugaa rabbi koo xabaay yeellashim. Malkii fi Wallaahi as malkii qabda malee amala hin qabdu. dhugaa jette. Dhugaa jette wallaahi. Baxaam እናደዳለሁ. Baay'ee tokko hin dallana. Hin beeku beekaatii miti bar. Beekaatii miti yaa takkatuu siin aara. Garuu immoo takkatuu siin irraan fadha siin galee. Jaarsa si fuudhe rabbumatu gubee maarre. Ba. Gubateetuma miirri haa dhufu. Gubatee. Garuu dhugaa sitti himu loluun kun minaamin nama arrabsuun kun gennoota keessan irraa hin bareedu. Saa hin bareedu wallaahi. Ganneeta kamirraa iyyuu hin bareedu. Nama xiqqeessa malee nama hin guddisu arrabni. Amma ati waa hin arganne re'ee eessa bulta harka miseenjera. Wallaahi takka eessa iyyuu bulee hin beeku ani. Biyya galuufani garuu.